Garuu namni dhuga si jaalatu ummata keessa si kabaja. Ummata fuulduratti maaliif? Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam dhufanii qubatanii gaaddisan jala ta'anii warri Madiinaa ka bakka adda addaatii dhufe Rasuula Rabbii simatu dhungatu Rasuula itti jigu Abaa Bakrii fi Nabi Muhammadiin adda wallaalanii hedduu nama Abaa Bakrii waan dhaabatuuf Rasuulli taa'u jiran. Hin dubbatan Rasuulli yajlis jalasa saamita callisaniituma ta'an Rasuulli. Abaa Bakrii bira dhaabbata ummanni Nabi Muhammadiin Abaa Bakriin sehee dhungate. Rasuulli ma callisan Abaa Bakri illee hin dubbanne. Ummanni Abaa Bakri illee tokkoffaa Abaa Bakri gara manguddoo fakkaata. Arrii illee Nabi Muhammad irra qaban. Nabi Muhammad gaafsan arrii takka hin qaban. Nabi Muhammad gaafsan dargaggeessa gara cimeessa jira waan ta'eef arrii takka hin qaban Rasuulli. Yeroo umritti Rasuula caala ture. Umritti hoggama lamaan caala Rasuulli Abaa Bakri. Garuu Abaa Bakri isaanirra xiqqoo dugdaan illee gajjeedha akka nama dulloome. Abaa Bakri dugdi isaa akkana gaccaba xiqqoo. Ee qal'aa dheeraas. Ee qal'aa dhallee ee nama qal'aa dhallee lammaffaa arrii qaba. Rasuula irra arrii qaba. Ummanni Abaa Bakriin Nabi Muhammadiin sehee dhungate warri Madiinaa awwal hin beekne. Osuma Rasuulli Rabbii taa'u jiran aduun sa'aatii walakkaa guyyaa waan gaheef aduun gubbarra itti gabbaate Rasuula. Gaaddisni muka timiraa Nabi Muhammad irraa achi deemee dura gaaddisi jala taa'u jiran aduun itti baate. Achitti Abaa Bakri fooxaa takka ofirraa qaba fooxaa san fuudhee akka xilaatti Rasuula Rabbii irra qabe. Undur kabajaa jechuun ulfina jechuun namni wayita dhuunfaa wayita kophaa taa'u waliin kabaja namni. Garuu namni dhuga si jaalatu ummata keessa si kabaja. Ummata fuulduratti maaliif? Kabaja jechuun bakka ummata fuulduratti namuu akka ofii kabajamu barbaada malee akka ofii sadarkaa argatu barbaada malee sitti sadarkaa godhuun fedhu amala namaati. Ammas gaafa sitti sadarkaa godhe sadarkaa isarraa waan hanqatu waan irraa muramuu jiru itti fakkaata. Itti fakkaata. Garuu irra namni si jaalatu dhugaan namni si kabaju ummata fuuldura si kabaja. Abaa Bakri maa annahu aduu keessa dhaabbatu jiru. Fooxaa ofirraa fuudhee Rasuula Rabbii irra qabee wayituma inni fooxaa irra qabe Rasuula Rabbii ta'uu achitti beekanii warri Madiinaatti jiganii Rasuula Rabbii dubbisanii dhungatanii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi.